الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجم توتا وردو توتا كينيا إن شاء الله درسينا الرا وهي أكيدا كيسا متدري أهداف العقيدة الإسلامية كايو أكيدا إسلاما إسلام ما تنرى قرتني بواني سيد آيو كان هدفني ونجر أمكوني بوأ وهيتي نمني وهي وانقرتي فوتفول لفتوان تتيفت وانغرتي بو ايسي وا ودلغوف كبيچونم تكو وان دلغو هنا كيسات نمني يو خايو ملي ودلغي دلغاني ساغرينغيت ميركان فارتون دايد وان تكو يو دلغا دلغو تاته كنافو مالجي ام كولي غلات غرتي هيوني اسلاما قيمه الحياه في اهدافها جان غتين جرو تنا خايو كيس جرت جان نمني دنيا تنرت جرات وداف خايو وهي كرت جرات وبيكو قبا isi maalif jiraadha maalirratti jiraadha wani ratti jiraadhu tun immo waan narra barbaadame dalaga jiramu waan narra barbaadame dalaga jira yoo waan narra barbaadame dalage maal argadha bu'aan isa maali waan jiu kana qabanamni uumamattu waan akkasii qaba jecha fakkeenyaaf waan waa dalaguuf ka daldaalu waan daldaaluuf qaba kaayo ka qotu waan qotuuf qaba kaayo ka baratu waan baratuuf qaba namni waan dalagu kana keessatti kaayo malee yoo ka dalagu taate dalagaan isaa galman geessu kanaafga galmi nuti gartee aqiidaa tanarratti yoo isii dalayni asirratti itti geenyu duniyaa tanarratti aakhiratti itti geenyu bu'aan ammas duniyaa tanarratti irraa argannu aakhiratti irraa argannu maal fa'a waan jiru qabxiidhaan muraasa wanni gartee hadafni aqiidaadha hedduu san keessa bu'aa hedduu gartee kanamara dubbatu inshaallahu ta'aalaa akka seensa saniitiin nuu taatu faayidaa gartee san yoo kabara nuu taate taafti illee achirraa itti arganna kanaaf qabxii dhan muraasa inshaallahu ta'aala waan ahdaaf aqiidaa irraa dubbanna jecha tokkoffaan bu'aan aqiidaadha yookaan kaayyoon isiidha guddaan ikhlaasu niyyati walcibaadati lillaahi ta'aala niyyaa keenna yookaan dalagaa dalaynu tana hunda keessatti rabbuma qofaaf jecha ikhlaasu niyyati lillaahi jechuun maa inni niyyatul camali wa niyyatul macmuul lahu jea niyyaa kana ulamaan wita irraa kaawun bakka lamatti kaayan dalagaa takka dalagaa keessatti niyyaan shartiidha wayita jedhan bifa lamaan laalamti jedhan niyyaan achi keessatti takka niyyaa nama dalayduusiif fakkeenyaaf salaata yoo fudhanne salaata salaatuun ulaagaa isii eeggannee salaatuun niyyatuun addatti shartii kan salaannuuf illee rabbii keenyaaf tahuun na argii fudhuunteen waan biraa yookaan kaayuu biraatii fudhuuntaane rabbuma qofaaf isii dalaguun addatti gartee niyyaa barbaachisu qadran zaa'idii waan dabalata qabdi jecha gartee niyyaan tun damee lama of keessatti akkuma qabduutti dalagallee adda niyyanna ka dalaynuuf illee niyyatu qabna achi keessatti kanaaf gaa namni aqiidaa qabu waan dalagu hunda isaa rabbumaaf dalaga namni aqiidaa hin qabne faallasaniiti yookaan nama waan haa farsaniif jedha nama bu'aan haa kennaniif jedha waan adda addaatiif waa dalaga waan dalagaa gartee cibaadaa ta niyyaan isii keessatti gartanii shartiidha ikhlaasni akkasitti barbaachisaa waan taateef ikhlaasa tanan qabu hatta wajji jireenna tanaaf niyyaan gaariin bar wajji jireennumaan aadaa wajji jiraatan kana namni yoo niyyaa tole cibaadatti jijjiiratu danda'a wajji jireenna gartee tola namatti oolu waan gaarii namaa godhu waan gaarii namaa kennu waa wal nama wajjiin gartee hatta aqalli shaayee wayita gartee tiin taa'ee dhugu namni kun wayita waan dalagu kana guutu amala gaarii horadhaa rabbiin nuun jedhe inshaallahu ta'aala kaayosaniif yoo kaja'u taate dalagaan isaa tuni kulliin hundi isiitu jechaadha عبادة إساتاتي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين فناف نمني قرتي رب التأمنيك هند إسيتو نيا قاري الآن دلقى أسير دلقوتنا هند عبادة قدو ندان دا جيتشا كناف قا نمني قرتي واني هدفني إني أرغتو يوكان كايون إسا بوان قدان إني عبادة عقيدان رافرتو نيا نماتو الشيتي عقيدان تك لما فا تحرير العقل والفكر من التخبط الفوضوي الناشئ من خلو القلب أقلينا ما تنا بلسوم ستي سمونا ما بلسوم ستي سمونا عقيدان قبل بلسوم ما انقبت قبرتي وامرا في قبر إسي هوا في قبر شهوا في قبر شبه في قبر شيطانا قبر نفسي جاء قبر هريا فكتا في قبر وامرا في قبر تاتي قرتاني نفسي جان عقيدان قارين عقيدان قبل نفسي جان عقيدان قبل aqliin aqiidaa sahii hin qabne waa maraaf gabra taati
namni aqiidaa qabu immoo gabrummaa tana mara jalaa baya. Aqiidaan sahihni aqlii namaa gabbifti jennee dubbannee jirra darsiidhaan dabre keessatti. Sammuu namaa guddifti, sammuu namaa gabbifti, beekoma isaa horatti waan arge wajjin hindaaqu, waan arge hinlaaqu namni garteetiin aqiidaan isaa sahihaa, aqliin isaallee bilisa jecha. Waan gaarii yaaddi, waan gaarii baratti, akka gaariitti hubatti, waan akka gaariitti hubatti san hujiirratti raawwatti. Namni immoo aqiidaan isaa sahihni yookaan aqiidaa hin qabne waa lamarraa qullaan ta'u jechuudha. Takka qalbiin isaa qullaadha. Homa itti dhufe isa daa'isa. Takka aqliin isaa gara malitti waa hubattee karaa malee jirti. Khuraafaata adda addaa, manaamaata adda addaa waan hin malle jecha. Waan hin malle adda addaa waan malu itti fakkaatee, waan bu'aa hin qabne waan bu'aa qabu itti fakkaatee gara malee ifaachifti. Tana jalaa nama bilisoomsite aqiidaan. Namni aqiidaa qabu gartanii aqliin isaa bilisa, qaamni isaa bilisa, waan bilisni yaadu yaada, waan bilisni nyaatu nyaata, waan bilisni hojjetu hojjeta, jiru bilisaa jiraata asirratti jechuudha. Rakkoon fedhillee isaa mudatu. Rakkoon nama mudatuun beekama aduunyaa irratti. Laakiin akkasittuu rakkatee sammuun isaa bilisa taatee jiraatu isaa wayya. Sammuun gabroomee qaamaan bilisa jechuun iman malle waan ta'eef. Bilaal radiyallahu anhu ardaahu. Gaafa islaamummaa seenee sayyinni isaa akkasitti isa tumee gabrummaa qaama isaa garteetiin gabroonfate san sammuullee gabroonfatuuf yaade san deebiin gabaabaan inni isaa kenne yeroo inni gaafate ati gabra kiyya akkamitti Muhammaditti amantaa jeen rasuula keenya nabii alayhi salaatu wassalaam bara ati awwanni sii gabroome qaama kiyya malee qalbii kiyyaa miti, aqlii kiyyaa miti, sammuu kiyyaa miti. Qaamaaf gabrummaa qaamaa tanarraa qabdu si kaddamu ittiin jira jeen. Sammuu kiyyaa ammoo waan isiin yaadde gartee, waan isiin jaalatte, waan isii tahe dalaysiisuun narra jira jedheeniiti. Akkasitti harkaa mormate jecha. Namni sammuun bilisoomte, qaamni bilisoomullee kaluu jira. Laakiin namni sammuun yoo gabroomte ammoo qaamni bilisoomuun ni fagaata. Kanaaf gaa bu'aan aqiidaan qabdurraa kan lammaffa'a sammuu namaa bilisoomsuudha, ilaalcha namaa bilisoomsuudha, kaayoo gaarii namaa horachiisuudha. Sadaffaan arraaxatu nafsiyyaa wal fikriyya. Namni aqiidaan garteetiin hin qabu keessi isaa gartee raaxaa qabu. Cinqaan qabu aslanitti. Maali wanni nama cinqaa namatti fidu? Ilma namaati yoo waan yaade dhabellee hin yaaddawa. Yooma waan yaade argatellee ammoo eega argateen boodatti raaxaa akka barbaadu san hin argatu. Waa argataniifi miti raaxaan ka dhuftuuf. Gatii waan argatanii beekuudha. Bakka irraa argatan beekuudha. Eega argatan waan argatan san waan irra oolchan beekuudha. Beekuma akkanaa horatuun ammoo aqiidaan nagaa nama qabaatudha. Namni waan argadhinaa ofii argamsiise jedhu yoo waan ofii argamsiise jedhu harkaa baddellee addatti. Takka waan argamsiise jedhee ofiin argamsiisan kaayuu kanaan manaa baheellee yoo argamuufii baattellee rakkisaadha. Kanaaf irra hedduun nama of ajjeesu. Warra silaa gartanii akka ilma namaatitti qabeenya gaarii qaba jedhan yookaan waa argata isaan jedhantu of ajjeessa. Qabeenyaan wanni sammuu namaa qaraa, wanni sammuu namaa gabbisu, wanni gartanii keessa namaa raaxaa goosisu, qabeenyi numaahu yoo sammuun gartee aqiidaan qabaatin, yoo qalbiin gartee imaanan qabaatin raaxaa nama dhoggayyuu raaxaan kennu. Sun waan gartanii hedduu namarratti argaa jirru. Kanaaf gaa rabbilleen quraanatti nu ibsee jira. Waman acrada an dhikrii fa inna lahu maciishatan dankaa. Jiruu cinqaa, jiruu dhiphoo isaan jiraachisa jedhe. Jiruu dhiphoo jechuun harka qalleeyyii qofaa miti. Harka itti bal'isee qalbii dhiphisuudha. Yookaan lachuu wal bira dhiphiseetti. Kanaaf gaa raaxaallee karaa isiin dhuftuun rabbi nu ibsa. Alaa bidhikrillaahi tatma'innul quluub. Dhikriin ammoo karaa kamiin dhufti? Nama rabbi beekutu isa zakkaramaa amma. Jecha garteetti namooti nuyyuu zikrii kanarraa bu'aa waan argatu jaalala rabbii kennaa qaba. Sammuu isaatti dhiyaana argata yoo zikrii rabbii godhu.
qalbi isa tugarte motu raha argata qama isa tu raha argata ibada rabbitin kanan gamad bakira hanjir tugarte ibada rabbikes namni aqidan qabni re raha qab kanaf namni aqida qab raha qab fakenya musiba yositwit wanjetu beet wangotu beet waninjeram ninjetu waningodam ningotu رسول عليه الصلاة والسلام عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير له سبب نساني مال إن أصابه سراء شكرا وان غاري جلان توكو غسوني وان غاري هدو وان غاري جتشا غاري قتشا غاري بكما غاري غرتي قبيننا غاري جبيننا وان غاري جلان قوتو يو أرغتي الحمد لله جلان إيقا الحمد لله جلان مالتو يسا أرغمري تروفتني قبت تكراجر تومو رفوفو أسقوغت لئن شكرتم لأزيدنكم وهذا ربي كينيات شكرون أمس وهر ربي ساكن نسان قلبي ربي ناكن نبيك أركب لجراء التقمدا الربان الحمد لله جاء كامان هجيرة ججير شكرا وأن رفسان الله هجيرة أولجي تكراجل اجرت لي صار افتدو وين اصابه ضراء صبر فكان خير الله يوم بلا وهي ليس تويت بلا هي ليس تويت مصيبه غرتني هو ليس تويت ان صبر مصيبه هو ليس تويت ان صبر لكن بك مصيبات انا كيستي ولا ما دام بفاتون درقم مصيبه انما تويت تني مصيبه هد مصيبه انت مصيبه معصيات مصيبه معصيه صبري متي توبه وني سينما رافيت تو غرا كنسن نمني كرتي بدي توهيتك ربي نتي قدر جدي وني انه توف سنجت قدر امي تبقى قدر كرتي بكتنتي هي حساب ليسون قبل يوتش رغا قدر ان كرتي غدتون قبل بكتنتي نمتي مال جدي مصيبه بلا ان كرتي معصيه ستويت يتوب الى الله سبحانه وتعالى ولا غا توبان قبل سن ربي رت توبته يسرعي غا يوم مو مصيبان بيرو إساتويت إذا كان من إسار راوة تهوك أبين إسا بدو وان قرتي وان بدار راوة إسار كابدا يو قرتي مصيبات وأنا ماتت إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي كان جاء رب النهار كابل لي سيبيكا چنك أنك وجدتها خلاص كناف واني لبين جاء متوك كرائت نرغتو كرائسات سينون نرغتو كان افراحان جيرات الدنيا تنرد ها ربي رانتي تاتي جرا وان ربي رانمتي تهيقا واني سباسو قرتني اوبسودا اماس عقيدة صحيحة واني بوان اسيدا وان هدفني اسيدا سلامة القصد والعمل من الانحراف في عبادة الله سبحانه وتعالى كايون دلقات نغينا ما بهود دلقاتك وان دلق دوفك دفكينا فجيرين نما كيستي بتا غورغورا فودا هيروما ودعا جيرو وانجنو كنا قبلنتي اكادا اواساتتي وان دلي دوكانا الال تشف ثاني نندليتو كايون ثاني فيندليدوتي ويتنا مره وابتو نمدغو كران ثاني غرتي قبلنا ما كان فودتو متا كيسان قبتو ويتغرتي وججيرن نموجي وان وما فدينو هاتاتو عبادة كيست اللي كايون عبادة راكو مريف جنساني نغيسي عبادة قصدين كيتو اللي ملان عبادة دليدو اكا رسول ستين نفع عليه الصلاة والسلام دليدا كدليدو في ربي كينا نمني ربي في دلقو ربي في وان تكو دلقو في وان اني دلقو سنگرتاني ربي اكامت دلقنا انجي اي براتو قبا اكا ربي ان دلق اتجاني ربي سام قرآن عن اسايب ستا رسول كينا عليه الصلاة والسلام اسا بيانسي أكستي والدتك أجيلتي لما والقلتي والسمسيسي دلقة فدي وفيد تمكو فدي مفيدون يكرا لما نمدليد تكا إتي دبلونا من رافيت سنة دكوكور تكا واي رسولة من رافيت لچو دكوكور حقا سر رابر بادن أكا سر رابر بادن تبكا سر رابر بادن يرو سر رابر بادن إتي دلقوتو عبادة سيرانجي جسول عبادة نما نغيبهونغا كناف وسديت بكتنت برباجسا ان شاء الله تعالى بك سلامه القصد جنتنا كيست قصد انما نغيبهون مالي والقبته وانجو بقنا بودا اتديبنا ان شاء الله تعالى ولابسنا نورنا فباتنا والسلام عليكم ورحمه الله
Abdullah ibn Abbas irraa rabbiin irraa haa jaalatu ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam kana jee fakkeenyi nama waan takka kannatee waan kannate san deebisee fudhate akka saree haqqistee haqqisaasii san deebistee arraabdeeti. Sunana ibn Majah kitaaba sadaqaa yookiin waa kannachuu hadiisa lakkoofsa 2390 takka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Debine bulewan kiya wani ratta dabanne qabtin ratta dabanne salamatul qasdi wal amali min al inhiraf ibadati llahi jacha ratta dabanne chuda hadafa yukan bu'a gartani aqidan qabdurra ilal cinama ibada ke set kulkullin naqabatu da ilal cinama amalle wajjirenna ummata wajjirenna wani gannuguni fuda heruma tu'a jiru bitta agurgura waan jedhamu kana uf keessatti qabatee jechaadha. Waan aadaadhaan gartanii hojii jireenyi qabu guutuu uf keessatti fudhata. Kana keessattillee ilaalcha gaarii horatudha. Ilaalchi gaarii ingaa maaliin argama yoo ka jennu taate tokko ikhlaasni kan mareef dabarsine sanii lammada ammallee akkaataa rasuulli nuun jedhan alayhi salaatu wassalaamitti dalaguudha. Maaliif aqiidaan islaamaatuni usuula isiirra yookaan bu'uroota isiirra al-iimaanu birrusul. Ambiyootatti amanuu of keessaa qabdi. Ambiyootatti amanuun dirqama isaan hordofuu of keessaa qabdi. Ambiyootatti nabiyyitti amanee jechuun rasuulatti amanee jechuun isa hordofuun dirqama. Akkuma san ammallee kaayoon gartee ibaadaa inni dalaguuf qulqullinna qabaatuu qabdi. Maaliif bu'uura gartee ibaadaa imaanaa keessatti al-iimaanu billaahi jira. Al-iimaanu billaahi hinga waan dalagu guutuu isaaf dalaguuf isa qofaaf dalagu sirraa feeti yookaan narraa leefeeti nu mara kennaafuu jechaa dha. Waan kana ta'eef gaa aqiidaan kaayoo ilaalcha namaa ibaadaa keessatti kaayoo ilaalcha namaa wajji jireenya keessatti namaa tolchiti wanni je'aniif tana jechuu. Kanaafuu walumaa galatti islaamummaa tana keessatti dalagaan namaa toluudhaaf waa sadii barbaachiftuudha jedhan. Waa sadii bu'uura jedhan. Dalagaan islaamummaa keessatti namaa toltee ibaadaan namaa tolee wajjireenni namaa tolee waan dalayduu fi waan hojjettu hunda keessatti cufa waan dalagaa jedhamuu jechaadha. Tolchuudhaaf waa sadii bu'uurri barbaachisaadha. Tokko salaamatul mu'taqad jedha. Aqiidaan ta'e qulqullinna qabaatu. Qulqullinna aqiidaadhaa dirqama. Aqiidaan ta'e maalirraa? Ifraaxarraa, tafriixarraa. Boodatti hanfeessarraa jecha wallaala adda addaatiin. Wasana tarkaanfatuudhaan ammallee gartee waan hin taane wasana isiitiirra tarkaanfachuudha lallee. Kanarraa bilisa ta'u aqiidaan. Ammas waan gartee shubhaa adda addaarraa bilisa ta'u aqiidaan. Shaha waan gartee seeneetiin sirri jijjiiruurraa bilisa ta'u aqiidaan. Aqiidaan tanarraa bilisa taanaaniin ta'itti aanumaa inni salaamatul manhaj. Adeemsi kee karaan kartee irra deemtullee nagaa bahu siraaxal mustaqiim reef jenne san ta'u. Karaa garteetiin ammoo tinuu ibaluu karaa ibaluu karaa ibaluu jettee damee adda addaa kana jala hordofuu dhabu. Fastaqim kamaa umirta. Rabbi rasuula keenya alayhi salaatu wasalaam akka jedheen gadhaabbadhu akka ajajamtetti jedheen. Maal jechuuf keessatti qabdi jedhamu lamaan? Akka feeteemi akka ajajamte dalagiidha. Kan rasuula keenyaan akkas jedhan nama biraa maal ayyaara yaabbuleessu. Istiqaamaa wanni jedhantuni akka fedhan odoon ta'in akka namarraa fedhame dalaguudha. Haqiqan istiqaama. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal mustaqiimiin kun maayin? Karaa qajeelaa an akka irra deemuuf akkaataa irra deemu wajjin narraa fedhame san irra deemu isanti siraatal mustaqiim jedhama. Fastaqiim kamaa umirta. Kanaaf gaa salaamatul manhaj. Wayita kana gaa maal jedhamu lamaan ammas muraada rabbi irraa hubatuun kan rabbi qura'aanatti dubbate. Muraada rasuula irraa hubatu yookaan waan isa rabbinarraa fedhe akkami waan rasuulli rabbinarraa fedhe akkami jechaan manhajaan malee namaan galu jedha. Manhaja jechuun maa inni warroota gartanii rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam alladhiina shaahadu tanziila waarafu ta'wiil warra rasuula bira wayita gartee wahiin bu'u jiru akkaataa gartee wahiin bu'eef kaayoo wahiin bu'eef hiika afaaniitiin tahee karaa ammootinuyyuu qajeelcha rasuularraa isaanii ifa galeen tahee warra akkaataa isaa beeku sanirraa hubatu namarraa feeti. Badaa tana tahitti lugaa bichaa beekuu ni miti hin geettu sun geettuu miti afaan beekuu ofaan geettuu miti kaayoo namarraa fedhame
kayo jarasani ibsan isani rafudanne egasi akkasitti garte kun kani dabarse kun kani dabarse wanni itti aqiidan garte ila qiyamis sa'ati gadid abatin si sida wanni si daisu hinjirref hubanna akkana tanarratti ijaramt hubanna akkana tanarra ijaramt kayo bareddu tanarratti ijaramt kayo bareddu tanarra ijaramt efi hindi gamtulle insacho tulle irra socho uda burratti uf dangessu damale isin socho undandis ثابت على ربي اللي قرتي نسري إسي كتبه تيكا قرتي إسي لأفرت فول ربي كينا سبحانه وتعالى كان أفدوبة نتي قرتني يوما هجن قباني بك أرقل أبتنا أرقرنا ديما برقرنا ديما كبلان كو كبلا قاما قفامي بر كبلان سمو اللي انجراتو قبت كبلان سمو يو انجراني akhira garte qibla qamni gara galu kana lirra nam gar gajitu wal iyadu billah hiddu warra garte islamu maradu badde bu warra garte qalbi nisati fi samun isa qibla gadift kanaf aqidahu batani irtijratun manhajana mafidi sadafan salamatul amal dalaga nam alle kulkul nakabatu ana qidan tiyana ga qabdi manhaji ke sirri jira jira wan arge dalaga wan arge laqa وان انجد امن جدا وان افاني ساتي بهو ان فكتا وان ني دلغو ان فكتو وان راوتو ان فكتو وججرن كيسات ما وججرن ماتي كيسات وججرن اولا كيسات وججرن حواسا كيسات بيتا غرغرا كيسات فودا هيرو ما كيسات دو اجرو كيسات وان مر ارغم وان برات حتى عباده كيسات اكاتن فن عباده اكاتن غرت يموتو تمانين عباده كيسات هردو في عباده كيسات جالل عباده كيسات هنقلنا قباتا انا عقيده قبا عقيده انت يتكنات يجوفي هدفني يصير رجره ونجرو هدفني يصير اسم غرتي وكان مو بان يصير انا ارغم من ارغمني كان عرف مدالو قبا نمني يجا دبلون تنافغا بو ايسين نما كن ترى قلقلنا سدين كان يجا نما فيدي قلقلنا غرتي كيسا قلقلنا ملي غرتي خارا يردمني تيفي قلقلنا حجي نما كيسات نما ارغم سيفتي عقيداني اكو مثلا ملي بو ايسين قبدو كيسا الحزم والجد في الامور نمني قرتي عقيدان إسا صحيحة يوك أبات هدفني عقيدان إتنما قيسيتو جرّاد وفهم دسامتو وان جرّاجا عمري إسا تنكيستي واني توقبو آملي أكي سجلان دبرّيقو دلقا قرتي غاريد أملت تكتي إسي اندبرسو يجاين مالي فري وان دلقو نكيست رب الرّا أجري بربادا واني قرتي جرّاك نسامتني والم توك هو دلغول وان كيريته لما واديسول وان همتوتات ويتوان كيريته تدلغ اجرين يسبرويت ويتوان شري دي سلاله كرته شري راغورل اجرين يسبرويت غند كان لمان كيست وان ني معرفه بور عقيده دا الايمان باليوم الاخره ويا قيامه امنجر ويا قيامه كان مره في الجزاء جزاء كنا مو هو يتكاو كرته غلط اجري ساكنن من دا كرته تنغاري كيريتي تكامو أدبي واني نمتو دلقيت كان لما لمان جلابه وداف نمتش كون غرتني خير تيغوري همتو راغوري جيرو غاري جيغيفتا عقيداك أباتون غاسرت هجي غاري دلقوتي نمغيسيتي هجي غاري دلقو في هجي فوقتو راغوروتي نمغيسيتي كناف غرتني بوا هغان غيتو قبدجي عقيدتي امانوني عقيدة غرتتني قباتون بوا كنا كنفيد أكس أموس غرتي بواني سيدا ماليو كجنوتاتي حواسة غرتاني كل كلو إجارتي أكيدان نمني أكيدا وفي قبو كهاتي ورئيسا قبتو كماتي نسا قبو ماتي أكيدا غاري قبن كوججرين غاري قبن تو أومشام ماتين كوني غرتي ماتي بروتين كأكسيتي يولد دبلامي سوني اللي كبراتي يولد دبلامي حواسة غرتاني أجائبا كغرتاني أي دينا في دين الجن إساني بريد كدينا في دين الجن إساني قرتني أكا غاري تتولت كجتش إساني غاري كجتش إساني غاري كا إساني رد تلالتين نمني برآي إساني قرتني دوكو قرر راسر راو كأكنا تؤمم حواس أكنا كان راكون كان رافرتت أمني قرتني جعلت أمتا كرب رسولك النانجي عليه الصلاة والسلام أمتا كي كنتم خير أمت أمتنا محمد عليه الصلاة والسلام جعلت أمتها تتنك ربي جئنسان جعلوا من ربين أمتك نان هميسان أرقم سيساني أمت أكسيتي ججبدو وانغرتني كالي في وانغرتي
isaanir ra barbaada mudina kana fi aqida isaanitif bafte dina kana ulqabdu dina kana ijartu dina ijaru kesa dina ge ijarun jirawanta if dina fdirage ijaru kana kesa tijrenni wonni jedamu fi wonni gartani guddinna fi mulinna fi jabenna fi qabenna jedam hundi wan askesa jiruf ummata akasi tokko argam sifti gartani tinin mare utuban uga waj jirenna gari kesa wan jiruf aqidan bu'a kana kana fi faida hagana geetu kana kenni tijechada isa garte qabti dande ne kesa tumura aqida qabatun hadafni kesa wani sini tinama geesitu al wusul ila sa'adati dunya wal akhirah gamachu raha ganda duniyati fi ganda akhirah kesa tinama ra barbadamu waan ganda duniyaa keessatti gartee raaha jedhamu hunda argatuu fi waan ganda akiratti raaha jedhamu hunda argatu jaala rabbii argatu waridwaanu minallaahi akbar kawaamara caalu san argatu sanitti nama geessiti suni maalirree dhuunfa'aa fi hawaasa guutuu tolchanii tolinni hawaasaa fi tolinni dhuunfa'aa kuni gartanii tolinni waan biyya takka ummata tokko waan tahuuf kanarraa duuba ajri gaari fi kabaja gaari duniya faakirat illee argataniitiin ganda lamaanittu warra gartee raaha warra milkii nama taasifte aqiidaani bu'aan aqiidaa gabaabsinee yooka keessa olii dubbannu taate kana fakkaataa jechuudha tun irraa gartee garii isiiti aqiidaa irraa gartee bu'aa aqiidaa irraa garii isiiti tokko tokko namaatiin bu'aa aqiidaa irraa argate eega gartee aqiidaa islaamummaa tana qabatee irratti jiraate bu'aa inni gartee jiruu keessatti diinii keessatti diinagdee keessatti sammuu irratti hawaasummaa irratti maati isaa wajji jiruutii fi gartee ilmaan isaatiif wajji jiraatu keessatti yoo gartee tiniin xiinxallinnee kajennu taate kanaa ol gartee kitaaba tokko irraa gartee barreessuu kitaaba lama sadi irraa barreessuutu dandeema jechaadha inshaallah tun akka gartee fakkeenyaatitti walii goone kanaaf gaa aqiidaa qabaatuun bu'aa hagana geettu qabdi aqiidaa qabaatuun nu barbaachisa aqiidaa qabaatuun gartanii waan akkanumatti ta'anii manaamaan arganii namaa ta'ullee miti waan tilmaamaan namaa dhufullee miti waan nama aqiidaa qabu waliin jiraatanillee akkanumatti mujarraduma saniitiin namaa dhufu miti hubannaa guddaa wanni guddaan. Nama aqiidaa waliin jiraatullee gaariidha dhugaadha waan biraarraa nama ni tiisiti bu'aa gartee axirii namaani taate jecha akka gartee kan dallaa namaani taate akka wanni biroo nama mudanne namaani gooti haa ta'u malee akka nama barateetitti akka nama hubateetitti bu'aa guddaa irraa argatuuf namaan geettuu miti jecha waan kanaaf duuba haasoo inni kenna ka'ammaa kuni guutuun isaa akka gartee namni aqiidaa baratee bu'aa irraa argatu sanitti wal kakaasuudha obboleewwan. Barnootaaf gahaa jechaa miti baratuu qabnaadha hubatuu qabnaadha bu'aa hagana geettu qabdi jennee itti gartee wal waamuudha malee kanatu barumsaa kanuma qofarratti dhaabbadhaa jechaa miti kun yaadachiisa waan taateef inshaallahu ta'aalaa amma rabbii nuu tolchee miidiyaan gartee mana mararratti nu akkanatti nu ibsaa jira ulamaan ammoo nu ollaanu jira mana mara ammoo xullaaba cilmiittu jira kuni marti ammoo gadaa amma keessa jiru tana keessatti alhamdulillaahi irra guddaan harki guddaan biyyoota hedduu keessatti biyyoota teenya tana keessatti warruma gartee aqiidaan isaa sahihaati ummata akkasii irraa gartanii kitaabban aqiidaa kana baratuun karteetiin immoo isa qara'uun qaraanii wanni baratanii fi gartanii dhageettii qofarratti wanni hundaawwan xiqqoo garaagarummaa guddaa qabdi waan qara'an keessatti gartee sammuulleen gartee namaa hirmaatti gurri namaa hirmaata ijji namaa hirmaatti arrabni hin hirmaata waan kanaan wal qabsiifate eegasii ammoo atuu barsiisaa taateetiin yoo rabbi fedhe gartee ummata keenya aqiidaadhaan. Isaan gartee ammooti nuyyuu barsiiftu leenjii adda addaa isaanii kennitu ta'uu dandeessa waan taateef mara maratti rabbii gartee carraa dur waan olii gad deemanii ifaajanii bayaaseensa deeme ulamaan islaamaa kitaabban gartee adda addaa barreesse kaanirraa kun kaanirratti kennee kun kaanirraa fuudhee biyya teennatti nuufidee akkasitti badaa argan namoon argannu biyya garii oduu aqiidaan gaariin hin seeniin namni gartee ganda duniyaa irraa dabrutu jira. Amma immoo mana hunda rabbi fidee karaa qaxxaamuraatiin kunoo miidiyaadhaan rabbii nuu fidee seenee kunis ni'imaa rabbiin nuu kennirra alhamdulillah irratti jennee irratti tiifatuu qabnu waan taateef haa jajjabaannu haa fayyadamnu bu'aa irraa haa buufannu aqiidatti haa bobbaannu ilma ilmooteen aqiidaa haa barsiifnu gadaan amma keessa jirru keessattuu gartanii wanni aqiidarraa nama shaagalu hedduu takkaa lamaa miti waan gartanii baay'eetu jira wanni aqiidarraa nama shaagalu ilmaan teenna akka. Dhiyana gartee ammooti nuyyuu hirbaataaf yookaan laaqana warra gartee baaxilaatiif hin taane aqiida irratti ajajabeessinu jechuun barbaada. Wajizaakumullaahu khayran wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh.